Nugdu anatu jedhe. Akkati bishaan koo dhangalaasu feenyuutti si fayyame. Naafi dhangalaaste miti. Naaman sirriitti si argisiisa. Ana faana wal dhabu jechuun waraana akkam eeggate siin galle. Waan feete gochuu dandeessan garuu rifeensa mataa kootiyyuu tuquu hin dandeessu siif galee? Maaltu uumamaa jira naaf hin galle. Seexanni kun oo bareedduu koo qarshii kana bishaan kee bitadhuutii gara mana barumsaa deemee mana barumsaa yeroo sitti sokkeera. Tole. Amma yeroo natti deemeera mana barumsaa deemuun qaba. Seexana nana ati dhuguma dhiiga namaa dhuguudhaan jiraatta. Yookaan anatu jakee balleessaa yookiin situ na balleessa. Dhugaa moo ni laallaka nan barra jechuudha. Feeneetiin eenyu akka taatis tan agarsiisa. Neeg hin irraanfatini. Wayyoo Feeneet. Dhiirri kan kam gajjedhiisii bulu dubartii tokkittiin akkas gooti? No. Kun kumaa ta'uu qaba. Sin agarsiisa seexana nana. Taa'uu ni danda'ama? Eeyyeen ni dandeessa. Mirga keeti. Tole, galatoomi. Rakkoon qabu. Fuulli kee garuu xiqqoo waan jeeqame fakkaata. Maali? Rakkootu jira moo? Lakki. Sitti fakkaateetu malee nagaa kooti. Akkas taanaan gaariidha. Jiruu kee waa tokko si rakkisu? Maal ture? Waan hin danda'u taanaan si gargaaruuf qophiidha. Maal seete? Kana booddee barnoota koo irratti seeraan xiyyeeffachuun barbaada. Kanaaf immoo dubbisuun dirqama. Yoo sin dadhabsiisne ta'eef yeroo firii qabdutti akka na qayyabachiistuun barbaada. Yaadi kee gaariidha. Garuu dursee naman ittiin mari'adhuun qaba. Jechuun nama akkamii? Jaalallee kooti. Ishee faana mari'achuun barbaada. Jaalallee? Eeyyeen maaf si dhibere? Jaalallee koo jechuun kiyya. Noo, nan dhibne. Matumaa yaaduma malee. Eeyyeen. Isheen dubara faana na arginaan dallansuu baay'isti. Kanaaf malee amaaf miti. Beekta mitiiree nama jaallattu faana wal dhabuun gatii si baasisa. Osoo wal barsiistee natti tola. Maal rakkoo qabaree? Homaa rakkoo qaba. Guyyaa biraas ni qaqqaba. Magara dareetti ol deebi'uun qaba. Tole, waan irra geesse na beeksisi. Hayyee nagaan ture. Akkuma ati jette dhugaa yaadni kee baay'ee na fayyadeera. Ana bar ana duusoo baafidee waan jireenya kee jeequmsee ayyoomis iyyuu taana si maraashii nama gargaaru jaallattuudha. Inni dhugaadha. Osoo sin dinqisiifatiin darbuun barbaadu ati nama addaati. Kun sirraan eegamu jaalallee kee jechoota akkasii fayyadamu mata barbaachisaa miti. Eeyyeen innoo dhugaa keeti. Garuu wantin sodaadhe sin oolle. Maaltu ta'e rakkoo jiroo? Meetiin dirqama jaalallee kee waliin wal dabarsisi jetteetu na dhiphisaa turte. Kanaafuu atoo maal jettee nurre? Anoo maan jenne guyyaa biraan ol isin barsiisa jedheen biraa deeme. Kan biraa maal sin jette? Akkan ishee qo'achiisuuf na gaafattee turte. Ani immoo dursee ishee ayyamsiisuun qaba jedheen deebiseef. Maaliifuu dirqama eenyu namatti gaafattisin jechuu qabdi? Eeyyeen akkas naan jette. Jaalallee kooti. Shamarran faana na arginaan natti mufachuu dandeessi. Dursa ishee ayyamsiisuun qaba jedheen deebiseef. Waaw jiruu kee isa durii caalmaa amma siin hojjeteera. Isa miti bari amma dhibeen. Isa kamire? Boriyyoo isheen deebitee ayyamsiisteettaa jaalallee keenaan jette. Maal haa deebisuufan? Mee ati maal deebisuuf yaadde? Jaalalleen koo na diddeetti. Hin danda'amuun jedhaani ka. Kun garuu yaada gaarii natti fakkaata. Kanaafuu deemeen tole naan jetteetti jedhee jaalalli ishee akka inni natti dabaluun godhaare. Maal rakkoo qabaree achuma eenyummaa ishee barta dhuguma si jaallates dhiyaattee ishee fi sumas dhiyaattee ishee. No
Kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Sababa kootiin namni tokkollee akka miidhamu hin barbaadu. Anjaalli kee garuu eeyyameera. Ati qoosime kottammaa adeemnu. Anasuma tureen qilleensa kana fudhadha. Silaa boqonnaadhaatti mana kitaabichaatti fiddamite hiddee. Inni dirqama jireenya kooti. Erga jettee asuma ture. Baay. Yaa jiru kee baay'ee nama dhibda. Barattoonni qaxaleen immoo karuma rakkinni keessa subaaf dhugaallee adda baaftanii hin beektan. Kitaaba irratti gadi gugguuftanii bara keessaa fixxu. Goobattaniitu. Soonaaf maalu nutti beessa turte? Eenyutu rifeensa keessa sirraa mures? Homaa waa'ee yaadattu hin jiru. Maaltu uumame nuuf ibsi. Argitanii otoo nuti jirru sonaaf akkasitti eenyummaa isaa dhabamsiisanii gadhiisan. Wayyoo maatii. Warruma akkas godhe qofa Rabbi harka keenyatti haa kennu. Eeyyeen dhugaa keeti. Osoo hin jaallatin eenyummaa keenya durii sanatti deebi'uun keenya waan hafu miti. Nuti duris taanaan namaaf garaa laafuun aadaa keenya hin turre. Kan haala hunduma keenyaa jijjiiree akkasitti akka jiraannu godhe Sonaafidha. Garuu eenyummaa keenya durii sana osoo itti fufne gaarii natti fakkaata. Dachee yoo ta'e Sonaaf isa gaarii namaaf yaaduuf iyyuu hin tolleef. Wayyoo Maartiin, otoo Maartiin duriitti ta'e silaa yoo naqa hawaan immoo keessa qaxxaamurteeti turte. Ani amma nagaa kooti. Waan uumame hunduma immoo boodarra isinittan hima. Asaa keessan ammaa immoo lammataa isinirraa dhaga'uun barbaadu. Kanaafuu calistanii osoo jiraatanii isiniif wayya. Yaa Sonaaf, hanguma amma kana taatee jirtu keessaa iyyuu gaarummaa yaada jechuudha. Osoo duuteetta ta'e. Maartiin, andoo waan hin sodaadhu sitti fakkaatamti. Andoo akka carraatti allaalaa bara. Sonaaf maal haasaa jirta? Abdiin kutatii naanuun jechaa ofiif abdii kutattaa? An jecha akka kanaa asirraa dhaga'ee hin beeku. Na ajaa'ibe. Kun abdii kutannaa miti. Namni abdii kutate du'a barbaadu. Of ajjeesuuf yaalas. An of hin ajjeesan jenne. Du'an barbaadas hin jenne. An kan hin jedhu. Osoo hin du'e hin jibbu hin jedhu. Shoon du'e. Abbaa fi haadha koo biran deema. Obboleettii koo hiran. Biyya lafaa keessa barbaadee dhabees. Tarii achitti nan argadha ta'a. Maqaa uumaan. Maalidha haasaan kee Sonaaf? Hundumti keessan amma callisaan boqochuun barbaada. Hayyee Sonaaf boqodhu. Si wajjin jirra. Hin sodaatin biroo. Peace. Seegaan ture. Turte rakkoo jiru. Kumaltuuma jetteeti. Homaa rakkoon hin jiru. Ati jaalallee kee faana taata jedhee beekaa dhumaa dubbatti harkifatte. Eeyyeessoo isa waliin ture. Osoo agartee akkatti nama gaddisiisu. Maal? Akkuma fakkeessaa jirtu iyyuu hin dagatte na fakkaate. Tu baay'ee gadduu fi baattee sii wayya. Akkas jechuus miti maali? Akkuma itti fakkeessaa jiru dagateera jechuun jechuu kooti malee. Kun anaaf gaariidha. Kana jechuun wanta ati jettee maaratti dhagaa jira jechuudha. Kanaafuu maal jedhaa jechuufi? Amma akkas goona. Anis deemeen itti dhiyaachuu eegala. Ati immoo yeroo san akka nama gaarii ta'eef akka jaalalaaf isa madaalu itti immoo eegalta. Yeroo san jiruun kee kan koo ta'uu eegala jechuudha. Yaadi kee gaarii natti fakkaata garuu. Garuu maal? Garuu waan itti yaadamee godhamu qabudha. Ariifannaan jalaa baduu danda'a wanti kun. Yeroo kun qabu. Firaansis amma tasgabboofteetti waan ta'eef
Wanti na ariifachiisu hin jiru. Garuu Firaansiin salphistee ilaaluu osoo isteetti tola. Waan isheen gootu hin beekamu. Saluun tala obbo Galataati. Intala obbo Galataa ta'uun dhimma mataa isheedha. Ani jalqabnaan obbo Galataan gadi miti. Matumaa hin injifatamu. Kana hin dagatiin. Walumaan ilaalla. An deemeera. Asii gara biyyaa keetti deema. Hayyee tolee jabaadhu. Wanti hunduu akkuma sitti medha. Keessa darbee shamarran faana na agarraa natti mufattu waan ta'eef ishee yamsiisuun qabanaan jedhu seeta. Wayyoo Firaansi. Akkas taanaan kan fedhii keetinaan jetti dhugaashiti jechuudha. An sodaattee waan na sobdee turte natti fakkaatee ture bar. Abdiin kutatiin kennaa kee taanaan jiruu keen eessayyuu naqu kanuma kee ta'a. Amma kan itti aanu jaalallee isaanii akka isheen taate baruun qaba. Dhugumayyuu abdii kutachuu hin qabu. Jiruu keeniin kan koo godheen mooraa kanatti agarsiisa. Hin danda'a. Akkasitti of jabeessuu siif wayya. Jabaadhu. Ani si cinaan jira yeroo hundumaa. Tolee fedhii keetiin eeguu dandeessu waan ta'eef gara ishee deemuu qaba. Arrammoo eessatti baddeetu amma kana sana dhaabbachiista? Ati silaadhiis teetta. Ani eenyuun qo'achuun qabare. Kanaafuu wayii qormaataa Simeeraa waliin haasa'ee dhufaa jira. Simeeraa? Simeeraa barattuu kutaa 10ffaa daasanadha? Eeyyenka hin beektumu? Hin beektummoo naan jettee. Ani ishee sirriitti hin beeka bar. Amala siisa isheenii namalee namni hin jiru jettu tokko natti hin tolu malee. Kan biraa amalee ishee mee maal beektu? Isa ofiif of tuultu dagatteetu nama ishee biratti of tuulu immoo hin jaallattu. Turimi amalee ishee kan hundaa teessatti beektee xumurte. Mee waa'ee ishee dhiisi. Gaariidha bagaa haasoftan. Garuu fuula kee irraa immoo miirri gaarii natti mul'atu. Maal taati? Wanti haaraa maaltu uumame osoo ani hin beekin? Waanumaatu beektudha. Akkuma atiyyuu jette jiruu keen jaalallee qaba. Ajaa'iba! Ati garuu akkamitti baruu dandeessi? Meetii ergeen ture. Durumaayyuu sitti meera. Firaansi dhiisi waan si fayyadu hin qabu. Fedhii keeti. Almeeqaan sitti maturiyani. Ani intala obbo Galataati bar sirriitti qalbeeffadhu. Waan an barbaadu argachuu malee waan an barbaadu dhabuu naa deeffanne. Ani akka hiriyaa kee gaarii tokkotti si gorsuuf yaaleera. Ati garuu na dhaga'uu fayyamamtuu miti. Ni ilaallamee xumura isaa. Garuu waan tokko hin dagatiin. Ati intala abbaa keetti malee abbaa kee ta'uu hin dandeessu. Eeyyeen sirrii keeti. Ani intala abbaa kooti. Akka abbaa koo ta'uu hin qabu. Isa gararraateen isa boonsuu qaba malee. Mee harmeen kee nama akkamiiti? Fedhii keeti. Waa harmee koo akkanatti kaastu hin barbaadu. Ishee namallee gaarii yoo qabaatte akka ishee ta'uuf yaali jechuu barbaade. Fedhii. Oo dhiifama hangas mara siyaasa taana. Addunyaa koo keessatti tasuma namni waa harmee koo na gaafatu na waliin jiraachuuf naaf hin ta'u. Adeem. Waan isin dhiboomaa waan hin yaadadhu hin qabu. Wanti hin yaadadhu wantoota muraasa qofa. Mee waanuma yaadattu nutti himi. Si dhaggeeffachuuf nuyi qophiidha. Jalqaba irratti daandii irra osoo hin deemu namni tokko dudduubaan dhufee na tuquusaa qofa yaadadha. Yerichi galgalatu. Ergan tuqames eessaa akkan ture hin beekun ture. Ganama isaa garuu harki koo dudduubatti hidhamee dargaggoonni tokko manatti naanna'anii osoo isaan dhaabbatee ni arge. Achoo maaltuma? Namichaan jabaadha ofiin jedhee dhaadatu tokko. Qeensa miila isaatii hanga rifeensa mataa isaatiitti. Uffata gurraacha irraa jalaan uffatee golgaa afaaniitiin immoo afaansa golgatee dhaabbata ture.
eenyummaa isaa baruuf yaadus harki koo hidhame waan tureef tasuma naaf hin danda'amu. Tole maaloo itti fufi. Kan baay'ee na ajaa'ibe namichaan jabaadha jedhee dhaadatu sun maqaa obboleettii koos maqaa koos sirriitti beekatu. Maqaa maatii keenya hundumaa hin beeku. Kana hundumaa akkamitti baruu danda'a jettee hubatte? Jalqaba irratti maqaa koo na waame. Itti aansees obboleettii koo heeraan akka isheen lubbuudhaan jirtu natti hime. Yeroo sanaanis naasu guddaan na'e. Miira abdii, gammachuu fi abdii kutannaatu fuula koratti wal ga'e. Garuu ammatti akkan obboleettii koo argachuu hin dandeenye natti himuuf yaale. Achi hoo? Ofii isaatii yeroo deemuuf jedhu akkuma baratame godhaa jechuu sana yaadadha. Isaan keessaa duubaan tokko dhufee na waraanuu isaas na yaadadha. Achii booda garuu asumatti dhufee of arguutti. Hankan na dhibu soonaaf eenyummaa jara sana waan tokko yaadattu. Karaan irra deemes karaan irra gara magaalaatti deebi'es naaf hin galle. Baay'ee moof dhabeen ture. Hammumayyuu akkamitti akkan gara keessanitti deebi'e naaf hin galle. Waa'ee heeraan obboleettii keetii wanti inni haasa'e dhugaadha jettee amantaa? Eeyyee namichi kun sirriitti waan eenyummaa koo beeku natti fakkaata. Waan fedhe illee haa ta'u namicha kana eenyummaa isaa baree bira ga'uun qaba. Amma hin dandeessis bosona isaan itti nagarsaa turan sana deemuudhaaf nan yaala. Gara bosonichaa deemuun illee filannoo gaarii natti hin fakkaatu. Obsi sonaaf guyyaa waaqayyo jedhu wanti hundumtiyyuu wal siif qixxaachuun isaa hin oolu ta'a. Obsa kanarra waan an qabu natti hin fakkaatu. Garuu humna koon olis waan hin gochuu danda'u hin jiru. Ta'us garuu hiranii na argachiisa taanaan daandii kamirrayyuu deemuuf qabu. Nu san gadandeenyu hin yaalla. Abdiin kutatiin dhuguma heeraan argachuuf guyyaan isaa siif dhiyoodha. An abdii akkan hin kutanne abdii kutadheera. Abdii kutachuu wanti jedhus na keessa hin jiru. Yeroo akkas jettu sirraa bareeda. Sonaaf jabaadhu. Waaqayyo ko har'a fedhii keetti ganamaan gara kootti kaateetti. Amma maaliin jedhaan? Itti yaadi jiru kee. Akkam bulte jiru kee? Jira galata isaa akkamati nagaa keetii? Eeyyan nagaa koodha. Qofaa kee taananan si bira dhufe. Waan naaf yaaddeef galatoo garuu hiriyyaan koo isan shamarran faanaa yeroo koo dabarsuuf gammaddu miti. Osoo deemtee natti tola. Hiriyaa? Waa hiriyaa maal asaarta jiru kee? Eeyyan dhugaa keeti. Ati hin beektu ta'uu danda'a. Garuu hiriyyaan baay'ee jaalladhu nan qaba. Ishee ammoo al tokkoof illee gaddisiisuun barbaadu. Naaf hin galle. Rakkoon qabu itti barta. Buleessiif galas. Baay. Achi na fudhikaa jette simeeraan. Inumaayyuu asitti na dhiisee deemaa? Turime gurbaan maal ta'uu isaati? Simeer, isi waan hin keessaa beeku. Tole meena cuunfee gurra qophaa'ee na ciccimaa jira silaa gurra qophaa. Dafee maal? Fedhii keeti akka boqonnaaf bilbilameen gara koo nuftu seeta. Maqaa waaqayyoo. Kan wanti immoo warga maal fitee? Amma gurra koo na cicciniinaa jiran jenneere.
kana dhageesseetta. Waan kanarraa maal dhaga'uu barbaadda? Ati meen qosta biraazer. Amma mee kana maaltu dhugoon anatti muuf dhufte? Maaloo mee simeera na dhaggeeffadhu. Mee naaf iyyame mee arruman jaallee kee too dhiisee orma taanaati. Orma taanu jiru keen? Mee amma nan deema. Tole mee eessa deemta? Deemeen qoricha gurra koo kana bitadha. Akkamittiin simeeraa faana jiraatu ture? Bah, dhimma isheeti. Eessan deema? Eenyu biran deema? Bingo, this is mine jedhetti jirtu. Amma reefu naa galishee bira deemuu qaba. Uff, maaloo barbaacha moo gara koo dhufte moo laantalli kun? By the way jechuudha. Diina kee jaaladhu jedhe caafati jedhe abbaan koo. Eessarraa akka akkas jedhu musti nimne? Baay'een gadda soonatti ni. Yaadadhu hin jettu sinu badhabar. Inni dhimma kee miti an kan hin jedhu hin dhageenyeeti. Oduu ati hin dhagahin maal hin dhaga'ani? Ati isheen saatalaayitii oduu taate iyyuu hin dhageenyeeyo. My sister, osoo kabajaalee miti bareedu. Kabaja yeroo jettu? Kabaja isa kam? Dhiisii soosati beektu miti. Kabaji nama akka koo jaallatamaa biratti argama. Ati garuu yooma jijjiiramtaa maaloo? Hojii dhabduu nana. Sisa qoosaa koo dhufe maal hin godhe? Turime waan dhageenye gurri koo garuu dhagga'uu hawwaa jiru kun maaluma garuu? Fedhii keeti walitti dhufeenya intala kana faana qabdu garuu dhaabuu qabdi. Waa'ee eenyu haasoftamoo Firaans? Simeeraa jettan kana ka ishee caalaa mooraa kana keessaa eenyutu na aarsa? Hoo maalimmoo godhi isin jette laata? Maaliyyuu ta'u maal akka isheen of kabajju itti himi. Hin ta'u taanaan garuu? Hin ta'u taanaan maal gochuuf? Isa olumaan ilaaluun wayyuu? Firaans haal tokko tokko akka daa'imman si godhaayi. Isa dhugaa waa'een kee amma gaafinatti uumaa jira. Yookaan gita ishee qabsiisi. Inni diddi taanaan immoo akkan toora ishee qabsiisu hin dagatin. Mee obsi dura waan ishee isin jettan ishee irraa baraati. Haala kanaan itti fufnaan garuu anaaf ishee keessaa tokko filatta. Jechuun naaf hin galle. Xumureera. Yaa Simeeraa maaluma jettee ni laata kan mucayyoo maraachite nama dhibaabe. Arraan jirtu moo Simeeraa mooraa kana keessa? Isheen hin jirtu taanaan yaadaan duukooti. Kanaaf iyyuu deemee ishee barbaaduun qaba. Waaw! Isheen iyyuu gara koo dhufaa jirti. Dhuftee moo maraattuun koo? Arraam akkamitti kan qabu hin beeku. Otuun si barbaadaa rumunaa dhufte. Obbo Biinool maaliif na barbaaddan? Dafaa himadhaan dhimma keessa. Naarii fadhaa hojii baay'een qaba. Hojii gaafa jettu mooraa kana keessa deemanii nama bashannansiisuudha kan. An kan hin jedhu raajiin maal biyya isaa keessatti hin kabajamudha. Ture anaaf kan naaf hin galle. Raajii isa kamidha moo biyya isaa keessatti kabajamu kan naaf. Yaaddeetti intalli kana fakkaattu namni hunduu seequ ishee hawwu. Isheen garuu mooraa keessatti yeroo kolfa ishee miidhagaa kana akka ammalleef nama mallee firtu sin gaddisiisu. Maaloo natti himi eenyudha laata kan namni hunduu seeqa ishee hawwu kun. Isheen ammoo akkaaf bakka hin taanetti kolfitee of miidhaa jirtu kun eenyudha laata. Kanumaam kun tasuma isin hin galu. Addunyaan kun kan isheen eebbifamtu yoo namoota eebbifamu akka kooti bakka laattedha. Ofii mageebsuuf amma kana dhamaa turte moo? Eeyyeka. Bara kana yoo hotoof hin jejjute namni si jiru hin jiru. Biraa jiras itti jabaadha. Dhugaadha naaf ilkaa'eera. Wanti yaade si barbaadaa tureef. Tole maal na barbaadaa turte? Qofaa koo ta'e natti toluu dide. Kanumaafan si barbaadaa ture. Argite hagam akka namoonni barbaadanii gara koo dhufan. Yeroo mara maal kan dinqisiifadhu beektaa? Tole mee dinqisiifataa koo maal qomoo dinqisiifatta? Konfiidensii makee iddoo tofii bilaattu. Amma xumurtee taanaan beenoo lamman irraa deema. Maaloo dhiisi hanga yeroo boqonnaa kun dhumtutti suma bira turuun barbaada. Mee maal dhame inni yeroo qofaa teessuuf si jibbiisu kun. Yeroon qofaa koo taa'u yeroo mara kenna altu natti mul'ata. Yeroo sana dhagaa kan hin jibbu.
kaniin qilleensaa buutu. Ija isheetu na dura deema, ilkaan isheetu natti ifa, seeqa isheetu sammuu koo irraa wacca. Kanaaf yeroo mara qofaa koo yeroon taa'u laayifii sobaanan jeeqan baqachuutu na baasa jedhee tan qofaa kiyya taa'uu barbaada. Isin warri jaalalaa qabatanii foon haadha kusinitti taatolu. Biyya lafaa kanarra wanta akka keessa nama waarsu hin jiru. Amma maal isaatu nama gobalchiisa gaa kun? Bu'uuree nama la galchina. Kennaa oltu si jaallatee, situ kennaa oli jaallatee anaan maaltu na galcha? Dhiisi garuu simeera booda irratti gaabbita waan naan jechaa jirtu kanaaf. Atis jaalalaan qabamta guyyaa tokko. Bo'o meena dhiisimi anaan jaalala miti otoo ibsaa laaxxirattee hiitee yoon qabu. Inni laallame manatti haftaa kee fi neerumtaa kee. Oh my goodness jecha amma akka hin daballe qofa. Jecha isa kam? Fuudhamoo yeroo jette sana. Tole irra hin deebi'u. Siifa ta'u tuuri nan dagaddeeyyuudha. Maaloo waan dhageesse qabda? Waa'ee maalii? Hin beeku garuu keessa akkanatti mutti oduu otoo hin dhageenye odeeffamaa jiru tokkotu jira. Ani wanti dhagee tokko iyyuu hin jiru. Garuu keessi keessa obuu danda'a. Yeroo mara soofin amanii. Achi na funaani ka gurbaa keessa kosoo? Eenyutu akkas jedhe? Anatu akkas jedhe moo? Ayi simeera anatu of rakkasiise. Iddoon malee dhaabbadhe. Natti mufatte moo? Kottus moo? Yaas moo? Sitti haa tolu. Osooti mooraa kana keessa hin jiraanne ta'eeti. Akkaman ta'an ture. Abbaa koo maal ta'a osoo jal'ina kana dhiistee karaa nagaa ta'e maatii kee faana waliif galtee jiraatteeti. Yoomuma akka abbaa fi ilmaa taanii jiraannamee aniifati. An hojii kee hamaa kana yeroon ilaalu hedduu na guba. Hojii kee hamaa kana ilaalaa si faana jiraachuun baay'ee na miidha. Obboleessa koo. Firaansi lammata irra deebi'ee sitti himu obboleessa koo jettee akkana waamne. Obboleessa koo turi maal taatitudha? Anaafat akka obbolotaatti jiraanne illee hin beeknu. Sifaan akka obboleessa kootti kolfee taphachuu nawwe. Maal taatiiti? As abbaa keenya baay'ee jaalatta miti. An garuu hojii abbaan keenya hojjetu marti isaayyuu na guba. Hojii isaa kanarraa hin fagaatu taanaan ani ija isaa arguun barbaadu. Ati immoo haadha keenyarra abbaa kee mararfatta miti? Mee akkamitti walitti firoomuu dandeenya? Firaansi natti himi. Abbaa keenya gas mala jibbita jechuudha? Dhugaasaa dhaga'uu barbaadda? Si eegaan jira natti. Hojii itti jiru kana hin dhaabu yoo ta'e na amani Firaansi. Abbaa keenya anatu ajjeesetti jiru addunyaa kanaas dhabsiisa. Na agarta. Maal? Kun obboleessuma koo jaarata akkasichaa jira moo nama biraati? Eeyyee obboleessa kee jaarraadhumata akkasiin jechaa jira. Firaansi hin dandeessa yoo ta'eef na biraatii adeemi. Wayyoo Firaansi jaarraa dhugumaan siin jedha. Obboleessa akka kee kana qabaachuu kootti baay'een saalfadha. Obboleessi kee hojii jaliin abbaan keenya hojjetu kanatti waan waliif hin galleefi natti mike isa kamiif obboleessi keetti qaanofta. Ani immoo sitti himu inumaa obboleettii akka kee kana qabaachuu kootti baay'een qaanfadha. Siif danda'a mataa nan na bira ga'uuf ijaaliin. Akkuma yeroo mana jirtu bilbila kee fi abbaa kee faana yeroo kee dabarsitu. Mooraa mana barumsaa keessa gaafa dhuftu hiriyoota kee faana ture. Isa kana qofaa na gargaari. Na cinaa akka hin geenyu. Akkasii jaarraa? Eeyyee akkasi. Maal gochuuf? Ooma nagaan turi. Obboleettii koo dhugaan hundumtuu yeroo siif galu akka tana hubattu maa shakkiin qabu. Hanga hirriiba cubbuu kana keessaa kaasutti akkasumatti itti fufuu keenya. Waaqa koo maani si fanniti fuula kee kanatti gaddarumsitee teessu? Maal si dhibe? Si galchamoo? Isa dhugaa keetti maaltu na galchana? Akka si hin galchine immoo of gaafadhu kaa. Mi'eessuma maal si galche waa'ee nama? Baabboo biiziidha keessi koo. Natti himuu hin dandeenye. Maal yaadee biizii ta'e laata? Silas waa'ee namaa malee kan kee yaaduu hin danda'u. Kanatti biizii ta'uu hin didu.
Bo'oon baay'istee gaammoo callismi. Gaafa eenyummaa keessatti mansii aarsa miti hin aarin jabaadhu. Eenyuutu? Anu saasaa kee madaalan qabne kana faramu? Lakki maaleessa? Anatu eenyummaa kee madaalan kaasne kana daaleessiifa. Ana masitu madaalan kaasume. Of ilaalimi. Maal fakkaatti kun? Ani sirriittaan of beeka. Waan an of beekuufan maqaa namaa naasa'u. Obboleettii koo xiqqoorraa kana eenyutti iyyuu ni yaadu. Kanaafuu ati isheen olii gadi deemtee maqaa namaa afarsaa ooltu sirriitti of ilaali. An of ilaaluun nan barbaachisu. Si caalmiin of beeka. Garuu namoota akka kee of hin beekne of ayyaanachiisa. Cufee afaan keessi gaati. Yoo ani hin cufne maal fiduuf? Jedhi kaa dubbadhu maal fiduuf? Achiina funaani kaa. Tura kan akka maasofte siifan? Elaa giiftii koo ani dhimma jireenyaa hin qabu. Calliseen jiraadha. Siin immoo uumamuu kee akka jibbitu godhee si gidirsee duun filadha. Kanaafuu tuu xiiqii kana nafaana qabachuu dhiistee gaarii natti fakkaata. Inni sitti bareedeef tafkii. Jaarroo bilisa keenya jaalatamaa akkamitti maal jirta? Nagaa kootis qofaa koo ta'uun barbaada. Kanaafuu na biraa deemi. Achi na funaanii ana na biraa deemi jetti? Eeyyeen simeera. Qofaa koo ta'uun barbaada. Kanaafuu na dhiisi. Biraa jira dhugaa keeti moo? Eeyyeen simeera. Har'a qofaa koo ta'u qofaan na gammachiisa. Baay'eesti toleen jiru. Maal taasise fuula kee gattee jirtaan bar? Homaayyuu hin taane. Garuu akkasumatti qofaa koo ta'uu barbaade. Piisama booriin si dubbisa. Jiru kee mootii dhiirota mooraa kana. Meeti dhiifama. Ani isa nama kulan kanan jaalladhu. Na kulus kan danda'u jaalallee koo qofa jechuuf moo? Amma sirriitti deebisteetta. Eeyyeen isheen jajamuus ta'ee qeeqamu inuman jaalladha. Kan isheetiin ala olla kaasuus gadi na buusuun namaa natti hin bareedu. Ajaa'iba! Namni akkas isheedhaaf lubbuu dhabdu kun nama akkamiiti laata? Dhugaa ishee baruudhaaf ariifadheera. Ishee dhiyootti baruun kee nafu. Maaloo yoon wal nu barsiista? Baay'ee mana riifannee baruufati. Eeyyeen dhugaa waan hin baruu barbaadeefidha. Yeroo yaadu garuu? Yeroo yaaddu maal? Ati kan natti dhiyaachaa jirtu jaalallee koo baruuf malee akkasii qo'achiisuuf miti. Jiru keen maal jettaa? Ani matumaa isaaf yaadee miti. Yoo fedha kee ta'e wal nu barsiista fedha kee hin taane taanaan dhiisuuf mirga qabda. Kanaafuu hin ariifatiin. Yeroon barbaadutti anu waliin isin barsiisaati. Haa ta'u amma isa dhiisi. Qormaati maatii keenyaa na sodaachiseera. Mee ati akkamiin qophaa'aa jirta? Waan an dubbiseef sirriitti hojjechuuf qophaa'eera. Konfiidensii dubbisuu keessa jiru kana ani sorachuun barbaada. Akkatti na cinaa dhaabbattu immoo shakkiin qabu. Isaaf hin yaaddeen. Hanga dhuftee oduun na qabdeeyyuu osoon si qo'achiiseera ta'e baay'ee gaarii ture. Jaalalleen keeyyuu nu ergite hin mufattu? Isaaf hin yaaddeen ishee amansiiseera. Jechuun akkana dubbisiisi jedhee si gaafadhe itti himte moo? Eeyyeen rakkoo qabamu? Lakki homaa rakkoo hin qabu. Akkas taanaan ammumayyuu xiqqoo yoo na dubbisiiste hoo? Hin danda'amu. Anis isuman dubbisaayyuu ture. Tole haa jalqabnu kaa.
Sindhibu arra marsaa lama Iraaniif Israa'el fuula wal argan. Maallaqa shireen waa'ee warra adii isaanuma faana dubbachuusiif wayyoo. Wayyoo Simiira ati maaluma beekumsa kee iddoo argiteetti dhangalaastaadha. Beektuu koo waa'ee Israa'eliif Iraan dubbachuun beekumsa gaammasiif. Maaloo dhiisimeetuuti waan biraan asii hin deebisiifi kaati. My sister inni Israa'eliif Iraanii jedhee anaaf si jechuu kooti. Akkuma beekamu Israa'el anaa Iraan si jechuu koodha. Xumurteetta taanaan irraa deemuu dandeessaa? Uff si barsiisutti mata duree qabadee dhufe dagadhee. Beekta sila an dhaloota barsiisuuf hin qosadhu. Yaa ana. Sitti namni amma waan dhuftee natti mii deemi. Jaarraawwan baay'ee muufate natti fakkaata. Dura immoo yeroo inni ilaalu situ isa cina ture. Waan beektu yoo qabatteetti. Kanuma na gaafachuuf kan dur natti dhiyaattee hin beekne irra marsaa lama gara kootti deebitee ka'a. Obboleessa kootiin bar jaarraa waan ta'e baruuf dirqama irra jira. Maarree isuma deemi gaafadhu ka'a. Isa wallaalessi bara dhufe seete immoo inni natti muuf tasuma ayyamaa miti malee. Erga inni ayyamaa miti ta'e ani immoo waa'ee maal akkasitti himuu barbaaddere. Jechuun sila waan si faana tureef yoo si mufachiise ta'e jedhee. Ani maal godhe isa mufachiisuu danda'a. Maal beeku dhiironni keenya sodaallatanii jaallatanii. Tarii inni yoo gaaffii jaalalaa si dhiyeessee ati immoo didde jedheeni. Ana ishee si faana dhaabbattee haasoftetu dogoggora. Sichi gootta. Maal beeku dhiironni keenya sodaallatanii jaallatan. Kana jaallatee immoo wajjin lakkataa laate jedhee shakke. Maal galchisiinaan? Let's go amma gara beenu. Harkita akkatti namoonni barbaadanii gara koo dhufan. Anatu si barbaadee gara kee dhufe kan taane qofa. Argaa jirra ka. Eenyu akka nama barbaadee bakka hin taa'utti dhufe fedha koo malee naasumsiisaa akka jiru. Tole Beenol sirraa maal barbaadanii gara kee dhufuudha. Tariitii bareedinumaaf simboo ganama uumaan ittiin nagoonfe kana ta'in alaata. Innoo sitti dafne inni sitti bareedeefa tole. Isa dhiisitii amma maaliif akka dhufte qofa natti himi. Akkasii wayya malee. Natti himi maaltu jira oduu naaraa. Kun oollee iddoo miti arra nagarree muti jaarraa. Argeera garuu hedduus waliin hin turre maal ta'e jaarraa. Fuula isaa soo agarte dhuguma jaarraadhaan jettu. Simoo sirreessi natti himi maal ta'e fuulli jaarraa. Abboonatti wajjin gaa deemisuma gaafadhu. Natti qoosaa jirta taanaan garuu dhuguma waliin dhiisa. Anumatu jiru dhabe moo kasitti qoosuma. Tole isa bira deemuu qaba. Buqqeesi. Jarra maal taateetu immoo qofumaa baay'isaa harta bara. Eenyutu qofummaan baay'isaa jira siin jedhu. Na sobuudhaaf damoo si argaan jira bara. Lakki Beenol akkasumatti qofaadhuma koo ta'uu barbaadeen. Simeeraan dhuguma jette jechuudha bara. Yeroo hundumaa akka waan isheen odoo hiifachuuf haasoftutti yaaduun gaarii miti. Al tokko tokko dhugaa ishee dubbatti bara. Turi maal siin jette? Jaarraatti tolaa miti. Har'a argitee moo naan jette bara. Yaa Simeera an kanaafan ishee jaaladha bara. Keessi ishee qulqulluu kolfuu fi taphachuu malee hammeenya tokkollee garaa ishee keessaatii hin qabdu. Ofittummaan dhoksuuf yaalti malee baay'ee namaaf dhibbatti. Hangaruu isa dhugaa. Osoo isheefate mooraa kana keessa hin jiraanneeti. Waggaa guutuu mitiitti guyyaa tokko nan dhaabbadha jedhee yaadu. Yeroon gara keessan dhufu akka jirutti wanti hundumtuu anaaf naa salphata. Yeroo nu biraa deemtu kennaatus si jeeqa miti? Dhiisi waa isheellee. Beenol waan ati beekuu qabdu. Ati kennaa yaadaan barbaadde malee gochaan barbaadan jirtu. Jaalallee ammoo yaadaan barbaadde tokko hin taane gochaan agarsiistetu kan kee godhatta. Naaf hin galle gochaan barbaaduun immoo akkamidha? Yaadatta miti? Isatu waa'ee ispoortii malee waa'ee jaalalaa quban qabdu naan jettan. Amma kan si gorsaa jiru isa waa'ee ispoortiis waa'ee jaalalaa sirriitti beekudha. Sirriitti na caqasi. Mee itti fufi. Yoo dhuguma kennaa waliin hin jaalatta ta'e guyyaa har'aati qabeeti ishee hordofi. Carraa argatteetti fayyadamiiti isheetti dhiyaachuudhaaf yaali. Achii booda miira kee ibsuu fi eegaltaa jechuudha. Yaada gaarii akkamiiti kun immoo? Egaa inni filannoon kan keeti. Beenol yeroo gaariin siif hawwa. Jaarraan maalaasaa? Anatu deemee kennaa waliin sin jaalladhe jedhamoo? Maal? Natti nafu.